Ifadhu sii dhiise. Fatishaarallee birullee yaammachuudhaaf mirga kiyya. Na yaami deemi. Hay. Amma itti akka nama tokkootti yoo ee bada hiree kunoo keessaan naa barreesse. Ee Innaa lillaa wa innaa ilaaji'uun. Yaa sodaattu waan ta'e ijoollee si sodaachisan himannaa. Sodaattee tasaa wallaahi billaahi. Ee Rabbii, ee Rabbii, ee Rabbii. Jaartiin maal haasofti jira? Nama share na godhe. Dalagaa irra ture barkiyyaa seenuuf natti hin tolle duratti. Maal ijoolleen sodaatte ijoolleen sirra viidiyoo waraaban. Eenyu maal narratti waraabanii sodaadha dalagaa qaamii kanneen deemaa jechuudha. Maal namni kana? Ebade kaa. Ebade kaa. Maal namni kana sibiila kaasu? Ebade kaa, ebade kaa. Lubbuyyee. Maal isa saga? Ebade kaa. Maali eenyu isa? Eenyu lubbuyyee naan ta'a? Laal laal laal. Abdisha, Abdisha, Abdisha. Abdisha kashtu shumme. Ebade kaa. Stop. Lubbuyyee. Dhaaba fatii dhaaba. Way guddina qabata. Stop, stop deemuutti hin jira. Waa itti godhanii na jalaa laata. Lubbuyyee maal goota naan ta'e? En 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 en. Intan micaa san ni beektaa dhugaa rabbii geelee. Micaa san ni beektaa ka direedaa san. Ni beeytaa hin maal habiibti hay mucaa wajji jiraannaa bar. Ollaa Rabbi si kiyya. harkaa. Ollaa kiyya een harka rabbii mana nagale hayya. So mana lubbuu tiyya geelee tiyya amma laal yoo Dhugaadha fedhe. geelee. Aamishallee siif hin dhisa. Wallaahi mucaan sibiila kasaaruu silaa rabbi si garsiise ee badaa dawwiin tiyyaa duutu. Maali duratti isaas si garsiise? Footoo kaasee. Maal ta'e? Jaartii tiyya maal godhaa jirtanii walii qabdanii asitti? Jaartii tee barbaadadhu deemi waraabessaa si jalaa nyaatedha biraan ni dhabdiina malee. Maa dumaa ishee? Maa wanni akkanaa hagaraa akkana nyaattaa? Deemu. Afireen ni kiyya kunoo abdishaadha walii aan abdishaan fadha sin fadhoon. Dumaa ishee astagfirullah dhaabadhu rabbi kee beektan hafeen arafa. Maaf taate saat fayyaa qabu. Akka bultii tiyya laayiten jireenya kee laaquu deemta atillee abdisha. WhatsAppii akkuma keessaan gaafateen beeke. Kanaaf jedha. Gooddanyaa zamana kanaa kanaaf. Ashee nama sirra garree takkaa dubbiseen beeku keessana. Gooddanyaa zamana kanaa. Dubbiin naan jedhee Abdishaa isii ofirraa. Abdishaa ati keessaan natti hin barreessine. Lubbuyyee dhaga'i isii ofirraa ari'i naan jedhee kanaaf jedha. Ati natti hin barreessine. Dumaa ishee dumaa ishee sibiila danda'ama. Dumaa ishee jedha asitti hin fakkeessa. Isii ofirraa ari'i naan jedhee namni akkan isiin jedhaa dhiisiin naan jedhee edaa ofiif ee nama zamana kana. Homaa miti deema. Dumaa ishiin ofiif si barbaade karaa. Ahaa. Kanaaf edaa mucayyoo na jibbisiisan. Si barreessina keessana. Sitti barreessina. Kanaafi elloo ati guyyuu Kanaaf na jibbisiiste edaa mucattii na jaalladhu. obboleettii ni qabdaa naan jechaa oolta. Ah. Ee bada hiyyees. Homaa Obboleettiin miti. qabdu koo maatii gurguudha. Hiriyyama zamana kanaattu akkasi homaa miti abdii. Waliin horaa bulaa. Ani numa jaaladha mucayyoo. Ani dumaa ishee laal sibiila dumaa ishee ani fatee hiriyyaa kiyyaa walitti nu naqee si galee bakka takka jaalallee wal lolaa ilaalu waan akkasii dhaabi. Ati ammallee obboleettii dumaa ishee dhala si galee. Uri na qabataa sa? Hay duba arra booda obboleettii ni qabdaa ittiin hin gaafatinaa. Hayyee si dhiisee bakka ani dubbadhu an jechuun ani maal jechuudha ani akkami akka isaan jettan qaanfattu hayyi. Qaanyarree qaleetii wadaaja siyaame. Baga argite abdi aga garaa kana gubatee bultii Bakka maal godhadha haa ba'u bakka isinitti haa Qaanyiin waa tolu. nyaatan maal dhugani? Anaa ba'u isin fixattanii waan fixattanii ani ana na baasa. Ana maal godhuu na yaamtarree erga waa hundatti murtanii. Maaltu naaf asitti. Atillee Garagalee laan saayiba jedha dumaashii jedha jidduu ergadha akkanatti. Ee kichuun na dhufe kichuun na dhufe ee kichuun na dhufe Fatisha. kichuun. Iluun mana Hamdiyaatti ergu jira eegu jira. Amishaan mana Kaaddootti eegu jira. Hundi si eeji. Ana haa rakkatu. Amma kichuu bira dhatte? Kami kichuun? Komu jechuun uumoo maal beeknee maal ta'e Maal barreessire inni warafaa eeggachuu jira abdii maal taate warafaa dabar lafti maal taate. Maali kaa ofirraa buusee mi'an kiyyan kaan bu'e amma ani isinit dabarse yaad. Innaa maal deebitee nu gaafataa olte kichuu maaliif beeknu nuti illee amma asi dhageenye. Kun kaalatu. Hinaaffaan na jira. Kichuu Kichuun kun namatti dhiyaatu sirriitti. Eh? Kichuun nama sirriitti itti dhiyaatu. Isin kan onlaayinaan itti deemtani. Qaamaan wal bira jiranii? Mhm. Eh? Okay. Kichuun nama isii bira jiru. Ani sababaan keessa ta'a. Ah? Ani sababaan keessa ta'a fatiin nama si miidhuu miti siif yaadee manaa jedhaani. Maal sababa taate isa honoo jechuun ajana jennu jirte jettee siitti maarte. Eenyuun abdii moo? Abdiin akkana jechaa turteen gareefu. Isaan waliin qabnu anaaf isiin lakkoofsa hin qabu lakkoofsa isiin. Wallahi hin qabu. Abdiin ammoo na jana isiin fedhaa jechuun jirti. Inni obboleettii gaafata. Anuma yoo jaallatte sii wayyoo jechaa na turte. Amma abdiidha. Isiin wanni isiin sa'aatiin jaallatti bar faragaadhaani. Ka sa'aatii nama biraa amma nama biraa. Oi ol deebisamee wanna. Jaalalli ishee akka- Kichuudha. Kichuu afaaniin dubbistee dhufte jara kaan bilbilaan mana beellamsiistee yoo amma dhufte. Kichuu dammoo qaamaan keessummeessitee dhufaa jirti. Ati immoo isitti maa naafta juuri maal si goote? Bultiin adii deeree maal si gootee maal jechuudha? Hayi qalli ta'uu jirta ati bultiin qalli abdii. Amishaa akka deemee itti gara baadiyyaa dhusi maa amishaa dhooftatsis deemte. Dhiisee bitiin jira bishaan. Bakka isiin kun waan taafeeti mucaa nu ka sibiila kaasu kana ka jalqabaa san feeti bakka. Illumo. Garuu amishaa guyyaa tokko ni nyaadhaa itti. Maa jechuudha fatishaas maqaa isaatuun kaasina jechuun turre fatishaas barnuma feeti. Fatishaa bakka jibbiteetti walitti Anaan wal feetu. xalaaqneerra bar. Anaan wal xalaaqnaan beeku. Maqaa isaa naan kaasinaa jechuun turte. Ani hayyee akkas taanaan amishaa naa eegu siif hin dhiisa. Walaa jijjiiran mana. Amishaa dandeettaa akka fudhu isin bara amma isheen amishaa illee dhiitu dhaabdi bakka. Dandeettaa qabadhu dadhabdaa usii ilaalaa nyaattu. Dhiisee febboo haa xabbasattu. Ani akka ganna dhiisuun barbaade malee asumarratti isiirratti waan inni jechaa jiru bara akka na hiiku qofa gadiin jeeni bar yoo si jaallate. Ati mucaa dirqamaa sin bira jirtaa si bira deemtu maal gootaa argaa tokko. Illuu moo? Iluu bira deem bakka. Illuu maal godha diimaa gurraachisaa osoo ta'uu hin beekne as beeyannaa illee didde. Nama hin beekne bira deema. Amma isii jaalalli duruma dhumte amma isiin firaankii godhu isin godhaarti firaankiidha. Firaankii amma yeroon isitu nutti taphataa jira bar isin hin gallu. Isin irra taphataa jira. Ayyaa rafaatti. Nama busy gootee turte jirti warri isin dhugaa. Ha? Ani fadii na fuudhuu deema kana oofta. Ayyarii isin irra qabdi mucattiin farqii qabachuu jammarteetti amma. Jaalalli isii dhumeera. Feemaa isaa bara ammasii. Maal jechuudha? Dhugaa famous teerti. Garuu irraan dalagu famous jennee takka irraa jan qabdu. Isiin WhatsAppii maseeti. Immoo WhatsAppii seeti na fakkaataa waan hin beeku ani wanni kana. Wanni TikTokii. Warabbal kaaba. Nama hunda sanuu imoon naa kottu WhatsAppii naa kottu jettiin bara. Nambara WhatsAppii naa ergi nambara imoon harkatti taa gaafattiin. Ay dumaashi wallaahi billaa ajaa'iba. Amma siif mirqaanne bara. Warabbal kaaba imoo seeti. Waan isiin haasoftu. Isa keessa galtee bee haasofti yeroo. Shuu itti jedha beetta. Saatii wajjaasaa oolan beekaa biyyi. Deebi anaa miti kaasitu keessaa WhatsAppiin dhaqee fi deebitee yaadattee gara ofiitti deebiti beeki. Isiinoo akka imoon ta'e yaadattee gara ofiitti deebiti malee. Shuu godhaani beektaa jidduudhaan. Sifaa gaafa agartu jechuun miira keessa galti dhugaa. Miira keessa bara anaan malee miira keessa. Sii waliin yeroo haasoftuuf hin beektu. Hin aarti yeroo afaan haasoftu hin aarti illee serious taati. Akkuma garaatti nyaattu. Gareen intinii qabata bara waan akkasii. Garaan si nyaattuuf jaalalli gara garaa na nyaatti miskiina. Garuu jaalalli qoosaadha moo qoosaa seetaa jaalalli? Jaalalli qoosaa miti bara. Barna nu siinuu bannee namni tuusi Innaa isii Na aaree. Natti aaree qomborsaa tuun marti.